Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuhu. Kabajamtoota daawwattoota kiyya ilmaan Oromoo akkasumas ilmaan Itoophiyaa ashamaa harka fuun akkam jirtu bakkuma jirtanitti nagaa rabbii keessa jiraadha. Arrallee deebi'ee dhufeen jira. Warri haarawaa dhuftan baga nagaadhaan dhuftan. Warrillee subscribe atuunaan godhin jirtan subscribe, share, like, comment illee naa barreessaa. Na jajjabeessaa isiniin jedha. Har'a waan addaatiinan dhufee sana dura obboleeyyan kiyya sagalee kiyya hanga dhumaatti naaf dhaggeeffadhaa. Please isin kadhaa. Daqiiqaa isinitti hin baay'isu. Namoonni baay'een tuqaniiti kan dhiisanii. Sanaaf sa'aatiin nuuf hin deemu jechaadha. Akka sa'aatiin xiqqoo nuuf siquuf hanga dhumaatti daqiiqaa baay'ee isinitti waraabu naaf dhaggeeffadhaa isiniin jedha. Gara yaada kiyyaatti yeroon darbu waan na rakkise yookaan waan na yaachise isiniin mari'achuu. Eenyuun mari'adharee gammachuu kiyyas, gadda kiyyas, yaada kiyyas wama hundaa isinittan ibsadha. Maatii kiyya, sanyii kiyya waan taataniif, qomoo koo waan taataniif wama hundaa isinittan himadha. Isin immoo furmaata waan isinitti fakkaate yaada keessan isinirraa barbaada jechaadha. Maaltu si rakkise, maal yaadni kan kee jechuun keessan hin hafu ta'a. Yaada kiyyas isinifan ibsa. Akkuma beekamu an gara biyyaa deemuuf guyyaa 3 na hafa. Guyyaa 3 kana keessa akkan biyyatti galaaru isinitti illee himeen ture. Guyyaa isaa garuu isinitti hin himneen ture. Har'a garuu isinittan hima. Guyyaa 3 jechuudha kan naafee. Har'i guyyaa sanbata guddaati. Sanyoo gaafa kamisa jechaadha kanan deemu. Kanaafiyyuu warri an bira dalaguu akkan deebi'ee dhufuudhaaf tikkeettii kan asiif deemuuf kan achi as deebi'u darsoo malsii isa jedhamu sana naa kutanii akkan galee gara mana jiraatti ijaazaa yookaan boqonnaa kiyyaa fixee as deebi'utti naaf kennanii tikkeettii kana naaf kutanii haala kanaan jarris natti himanii anis akkuma jarri jedhan haa ta'uun jedhee. Garuu an keessoon kan koo na amanaa hin jiru. As deebi'uudhaaf baay'ee natti tolaa hin jiru. Manni namaa kun na salachee yookaan natti hin tolle na jibbisiise jechaadha. Hanga yoomiin sarraatinyaa yookaan hojjettuu namaa ta'ee maxbaqa yookaan kushiinaa namaa keessa jiraadha kan jedhu baay'ee sammuu koo keessatti yeroo hundaa yaada natti ta'a jechuudha. Ammas biyyatti galee deebi'ee immoo itti deebi'uun ulfaataadha. Haarawaa illee namatti ta'a jechaadha gaafa biyya galanii as deebi'anu. Haa ta'uyyuu malee an kanan biyyatti galaa jiru guuttadhee nagaha hojjetadhee yookaan dalagadheera nagaha hamman hojjetadhe jedhee atuu hin taane warran bira hojjedhutu boqonnaadhaa gara biyya biraa deemaa jiru. Sana keessa anis qobaahan koo maaliif mana taa'a, anis gara biyyaan deemaa, jarris boqonnaa jira deemaa jiru, anis boqonnaa kiyya deemeetan deebi'uu otoo hin taane anis inuman deema jedheetan yaada kana jiraaf hin dhiyeessee. Jarris yeroo nu dhufnutti atis deebitee dhuftaa, atuu nu biyya deemne sanaa as hin deebine, ati dura keenya dhuftee mana qulqulleessitee mana keessa jiraattee nu dura torban tokko dursitee dhuftee manatti nu eeguu qabdaa kan jedhudha kan jiraa wajjin walii gallee. Haa ta'u malee ani jechaadha kunturaanni kiyya dhumee jira. Kunturaanni kiyya dhumuudhaaf ji'a 2 walakkaa waan akkasiiti kan na hafu. Ji'a hamma na hafe kana keessa an biyya dhaqee as deebi'uudha akka yaada jiraatti akka jarri jedhanitti. Garuu an as deebi'uun natti hin tollee. Biyyatti hafuudhaafis akkuman isiniin jedhe sanas
dalagadhee nagahaa biyyattiin ittiin dalagadhaa hangi an hojjetadhee qabu kun ittiin dalaguudhaaf nagaha kan jedhu hin qabu jechuudha. As deebi'uuf natti tolaa hin jiru. Yadduu kanatti yaadni kiyya faca'ee yaada natti ta'ee jira. Yaada kana yoon isinitti fidee isinii wajjin mari'adhee isin immoo waan isinitti fakkaatu yaada keessan koomentii irratti naa barreessitanii anis yaada keessan fudhee waanan murteessuu qabu murteessaa kan jedhuuf gara keessanitti dhufe. Akkuma beekamu jireenya biyya keenyaa hin beektu obboleeyyan kiyyaa ulfaataadha. Sanarraan nagaan illee hin jiru, waliigalteen hin jiru, biyya keenya keessa waan jiru hin beektu. Garuu immoo biyyatti galanii biyya Arabaa kanatti deddeebi'uun namatti hin tolu. Baay'ee tokko namatti hin tolu deddeebi'uun. Namni tokko jijjiiramee sarraatinyummaa yookaan hojjettuu namaa ta'uu jalaa jijjiiramee bakka guddaa gahuu qaba. Umurii keenya guutuu mana namaa keessa hin hojjennu, xiqqoo hojjennee ittiin dalagnee jijjiiramuudha kaayyoon keenya. Akkuma beekamu nuti yeroo biyyaa baanu biyya Arabaa kana hanguma xiqqoo an akka mataa kiyyaatti hin turu yeroo gabaabaa keessa dalagadheetan biyyatti deebi'a jedheetanii kanaan dhufe murteessee gaafan biyyaa bahu. Garuu akka yaade naaf hin taane jiruun illee naaf hin mijanne rakkoo bu'aa bahii keessa dabarfadhee rabbumatu beeka jechaadha. Galanni rabbiin badiin har'allee gaheen jira. Akkan jedhee sanatti beellama an beellamadhee hagas hojjedheen biyya kootti deebi'a jedhee dhufe sana hin guunne. Sa'aatii sana keessatti an waan baay'een dabarsee yoon waan dabarsee isinitti himee yeroo nun gahu jechaadha. Kanaafiyyuu biyya namaa kana keessatti hanga ta'e tokko tureen jira. Hangan ture kanaan hin fayyadamnes bu'aan argadhes hin jiru. Kanaafiyyuu hamma immoo biyyatti galee as deebi'uudhaaf waan murteessu dhabee yaadni kiyya gara tokkorra naa dhaabachuu didee gara tokkoon hin deebi'in biyya keetti galtee maaltu biyya namaatti hojjettuu namaa si taasisa si gaha rabbi si jiraachisanaan jedha qalbiin kiyya gara tokkoon immoo atoo dalagattee waan ittiin illee biyyatti hojjettee jijjiiramtu hin arganne akkamitti biyyatti hafta kan jedhu. Amma akkuma beekamu akkuma isinitti hime jechaadha. Tikeettiin kan dhaqaaf as deebiiti kan naaf kutamee jiru jechaadha. Hamma fursaan qaba. Fursaa sana keessatti maal fayyadamu? Ji'a 2 walakkaa naa hafe kana keessatti viizaan kan kodhumee jarris yoon an asin deebine ta'e na kana saluu jechaadha. Dhumeera jechaadha. Gaafa an biyya galee as deebi'utti hin dhumaa. Ji'a 2 walakkaa kana keessa jechuudha kanan biyya galee deebi'u. Ji'a 2 walakkaa atuu hin gahin biyya galee deebi'uudha akki jedhame. Kanaafiyyuu an waan murteessullee na harkaa badee jira qalbiin kan koo. Sanarraan immoo kanan isinitti himuudhaan fadhe immoo maanni beektu qulfii mana qulfii natti kennaniitu jarrii akkuma isiniin jedhe biyya biraa deemaa jiru. Qulfii fudhadhuutii biyyatti galii gaafa immoo as deebitu qulfii sanaan mana banattee ol lixaa qulfii fudhu deemii. Sanarraan immoo maallaqaa hanga ta'e kan yeroo nuti dhufnutti waan mana keessaa bittee nu eegduun jedhanii maallaqaa hanga ta'e illee natti kennuuf deemu. Qulfii natti kennuuf deemu. An akkan godhu dhabe jechaadha. An deebi'uudhaaf akkuma isiniin jedhe qalbiin koo hiramee jira deebi'uu dhiisuu kan jedhurran jira. An qulfii namaa fuudhee yookaan qulfiin jara bira hojjedhu fuudhee jarri amantummaadhaan natti kennan. An fuudhee biyyatti hambisuunis natti ulfaate hin fuudhu qulfii kana fuudhee biyyatti hin deemu. An akkasin jedheen annan irraanfadhaa nan dagadhaa qulfii kana natti hin kenninaatii ollaa kaa jennaan. Qulfii tokko ollaa keenya tokko fudhu deemii
sababiin isaa gaafa ati biyya galtee as deebitutti subiidha. Salaata subii yookaan yeroo subiin salaatamu as deebita. Kanaafuu ollaan sa'atii sana keessa hin rafa waan ta'eedhaaf sa'atii sana dhaqxee ollaadhaa qulfii fudhachuu hin dandeessu. Kanaaf qulfii kana fudhadhuuti deemii naan jedhanii. Amma ana kan godhu dhabe qulfii kana namatti kennee deemuudha. Qulfii manaati. Akkamitti qulfii mana namaa namatti kenneen deemaasi? Fuudhee galee achitti hambisuudha. Qulfii jira akkamittan fuudhee achitti hambisa? Amma gara lamatti yaanni kan koo hiramee gara murteessuu dhabee rakkadheen jira. Kanaafiyyuu isin immoo furmaata siif ta'a, kanatu siif gaariidha kan jedhu yaada keessan komentii jalatti naaf barreessaatii anis yaada keessan sana fudhadhee hojiirra oolfadhaa isiniin jedha. Kana caala isinittiin baay'isu obboleeyyan kiyya, baay'een isin jaalladha, baay'een isin kabaja. Yaa ummata jaalala, yaa ummata kabajamaa, yaa ummata qaalii. Rabbiin bakkuma jirtan hundatti nagaa keessa isin haa jiraachisu. Nagaatti.